akkam jirtu nagaa keessanii kun chaanaalii keessan chaanaalii barumsa bifa ajaa'ibaatiin irraa argattan Daandii Akkaadaamiidha. Hayyeegaa Daandiin Akkaadaamii har'ammoo saayinsii naannoo kutaa 6ffaa boqonnaa 1ffaa argama baha Afrikaa kan jedhu jalatti waliin ilaalla jechuudha. Daandiin Akkaadaamii barumsoota kutaa 5 hanga 8 jiran bifa ajaa'ibaadhaan ni ilaachaa jira. Yeroo ammaa kutaa 5 hanga 8 ilaachaa jira. Kanarraaf qabanne immoo kutaa 6ffaa keessaa saayinsii naannoo kutaa 6ffaa boqonnaa 1 guutummaan guututti siniif hojjenna amma jechuudha. Boqonnaa 1 siniif xumurraa. Saayinsii naannoo amma boqonnaa xumuraattuu sinii deemnaa, herreegallee sinii deemnaa. Kutaa 6ffaa keessaa saayinsii naannoof herreega hojjenna jennee karoorfanneerra. Kanaafuu nu hordofaa, herreegalli bifa ajaa'iba ta'een kutaa 6ffaa saayinsii naannoo ni hojjenna jechuudha. Barumsuma qormaata ministirii irratti qoramtan immoo gosa hundumaa qormaata ministiriillee siniif hojjenna. Kanaafuu nu hordofaa siniin jedha barattoota kutaa 6ffaa. Kutaa 6ffaa qofallee miti kutaa 7ffaa kutaa 8ffaallee ni barsiifna. Kanaafuu nu wajjiniin ta'a jedha. Saayinsii naannoo kutaa 6ffaa waliin ilaallaa. Boqonnaa 1ffaa argama baha Afrikaa kan jedhu jalatti kan waliin barannu har'a paartii jalqabaati jechuudha. Paartiin jalqabaa maal jedhaa? Tokko tuqaa tokko argama birqabaa fi argama dhugaa naannoo baha Afrikaa jedha jechuudha. Barannoon keenya irraa maalidha? Argama birqabaa fi argama dhugaa naannoo baha Afrikaa kan jedhu kana waliin ilaallaa jechuudha. Kanaafuu chaanaalii keessan Daandii Akkaadaamii sabiskiraayib godhaa. Guddaa galatoomaa. Amma kallattiidhaan gara boqonnaa 1 adeemnu. Saayinsii naannoo kutaa 6ffaa boqonnaa 1 paartii 1. Akkuma sila siniin jedhe jechuudha. Boqonnaan 1 maal jedhaa? Argama baha Afrikaa jedha jechuudha. Baha Afrikaa jechuun biyyoota 11 of keessaa qabaata. Mee baha Afrikaa kaartaa irratti ilaallu. Kaartaa Afrikaa keessaa garamitti akka inni argamu? Maappiidha jechuudha. Maappiidha. Kaartaa Afrikaati jechuudha. Kuni baha Afrikaati jechuudha. Halluu magariisaan kan dibame kun baha Afrikaati jechuudha. Kaaba Afrikaa immoo kallattii kanaadha. Dhiha Afrikaa immoo kanaadha. Afrikaa giddu galeessaa immoo kanaadha. Kibba Afrikaa immoo biyyoota warreen kanaadha jechuudha. Kanaafuu baay'ee Afrikaa biyyoota 11 of keessaa qabaata. Itoophiyaa, Jibuutii, Somaaliyaa, Keeniyaa, Sudaan Kibbaa, Sudaan, Tanzaaniyaa, Ruwaandaa fa'aa, Buruundii fa'aa of keessaa qabata jechuudha. Biyyoonni kunneen argama kan biyyoonni isaan daangessan immoo biyyoota giddu galeessa Afrikaatiin kun daangaadha kun qayi inni halluu diimaa agarsiisee jiru giddu galeessa Afrikaati. Baha Afrikaan daangessuu jechuudha. Kibba Afrikaa immoo warreen halluu piinkii kanaan jirudha. Isaanillee maaliin daangessuu? Baha Afrikaan daangessuu jechuudha. Kaaba Afrikaallee biyyoonni kaaba Afrikaa Ijipti fa'aallee ni daangessuu jechuudha. Kallattii maaliin akka isaan baha Afrikaa daangessan immoo ni ilaallaa jechuudha. Kanaafuu turtiin keessan nu waliin haa ta'u. Akkuma sila siniin jedhe jechuudha. Amma kan waliin ilaallu jechuudha. Paartiiwwanii tokko tuqaa tokko kan jedhu kana argama birqabaa fi argama dhugaa naannoo baha Afrikaa kan jedhu waliin ilaalla jechuudha. Argama birqabaa fi argama dhugaa naannoo baha Afrikaa. Baha Afrikaa kaartaa irraa amma isinitti agarsiiseen ture. Argama birqabaa fi argamni dhugaasaa maal fakkaata kan jedhu waliin ilaallaa jechuudha. Jalqaba irratti jechuudha. Argama birqabaa naannoo baha Afrikaati jechuudha kan waliin ilaallu. Argama birqabaa naannoo baha Afrikaa. Argama birqabaa jechuun maal jechuudha jedha. Argama birqabaa jechuun maal jechuudha jedha. Kun asirratti argama birqabaa jechuun maal jechuudha. Argama birqabaa jechuun iddoo murtaa'aa tokko kan biroo waliin wal bira qabuun ibsu akka ta'e barnoota saayinsii naannoo kutaa 5ffaa keessatti barattee jirti. Saayinsii naannoo kutaa 5ffaa keessatti barattee jirti. Waa'ee argama birqabaa saayinsii naannoo kutaa 5ffaa keessatti barattanii jirtu jechuudha. Inni immoo maalidha? Inni nuti isin barattanii argama birqabaa jechuun iddoo murtaa'aa tokko kan biroo waliin wal bira qabuun ibsudha jechuudha. Amma fakkeenya bakka tokko beektu bakka tokko immoo hin beekne yoo ta'e bakka isin beektan sanaan bakka isaa hin beekne wal bira qabanii ibsuu jechuudha. Amma fakkeenya isin Keeniyaa yoo hin beektan ta'e Keeniyaan kallattii kibbaattiin Itoophiyaa daangessiti yoo isiniin jedhee karaa kallattii kibbaatiin yoo laaltan Keeniyaa argachuu dandeessu jechuudha. Kanaafuu Itoophiyaadhaan qabnee Keeniyaa ibsine jechuudha. Wanta beekamaa tokkoon wanta hin beekamne ibsuu jechuudha. Argama birqabaa jechuun. Akkas jedha.
Argama birqabaa naannoo baha Afrikaa naannolee yookiin biyyoota Afrikaa ollaa baha Afrikaa wal bira qabu ibsudha. Argama birqabaa baha Afrikaa jechuun biyyoota baha Afrikaa daangessan waliin wal bira qabanii ibsuu jechuudha. Fakkeenyaaf naannoo baha Afrikaa jechuudha. Afrikaa kaabaatiin wal bira qabne yoo laalle kibba bahaatiin argama jechuudha. Afrikaa kallattii kaabaatiin yoo laalle kallattii kibba bahaatti argama jechuudha. Kibba bahaa asirraa ilaaluu dandeessu jechuudha. Afrikaa kaabaatiin yoo ilaalle baay'ee Afrikaa kallattii maalitti argama? Kallattii kibba bahaatti argama jechuudha. Akkamitti murteessina kibba bahaa kan jedhuuf ilaalu. Halluun qayii kun kallattii kamidha? Kallattii bahaatii jechuudha. Asii gadi immoo halluu maaliin isiniif barreessu? Halluu cuquliisaan isinii barreessa. Asii gadi immoo halluu cuquliisaati jechuudha. Inni immoo kibba. Inni qayin dhiyaa. Inni qayin inni diimaan jechuudha ba'a. Kanaafuu Afrikaan ba'a kaaba Afrikaa irraa kallattii kamiin daangeffamte jechuudha. Kallattii kibba bahaa irratti argamti jechuudha. Kun dhiya yoo ta'e kun ba'a yoo ta'e kun immoo kibba yoo ta'e kibba bahaa irratti argamti jechuudha. Kaaba Afrikaa irraa bahee Afrikaa kanaan baruu qabdu jechuudha. Kan biraa fakkeenyaaf naannoon baha Afrikaa naannoo Afrikaa kaabaatiin wal bira qabne yoo ilaalle gara kibba bahaatti argamti jechuudha. Afrikaa kaabaa irraa. Afrikaa kibbaa irraa immoo gara kaabaatti argamti jechuudha. Afrikaa kibbaa irraa gara kaabaa jechuun kanaadha jechuudha. Kuni Afrikaa kibbaadha. Kaabi jechuun gara olii kanaadha jechuudha. Kaabi jechuun daayirekshinii yeroo ilaallu kaabilaa kallattii kanaadha jechuudha. Kaabi asii oliidha jechuudha kaabi. Kanaafuu Afrikaa kibbaa irraa kallattii kamitti argamti? Kallattii kaabaatti argamti jechuudha bahee Afrikaa. Haala kanaatiin ilaaluu dandeenya jechuudha. Naannoo Afrikaa giddu galeessaa irraa immoo gara bahaatti argamti. Afrikaa giddu galeessaa irraa immoo gara eessaatti argamti? Gara bahaa. Mi'a ilaallu isas. Kuni Afrikaa giddu galeessaati jechuudha. Kallattiin bahaa immoo kamidha? Kallattiin bahaa jechuun kallattii kanaadha jechuudha. Kallattiin bahaa kallattii kanaadha jechuudha. Kanaafuu Afrikaa giddu galeessaa irraa bahee Afrikaa kallattii kamitti argamti jechuudha? Kallattii bahaatti argamti jechuudha. Haala kanaatiin ibsuu dandeenya jechuudha. Akkasumas qaamman bishaanii naannoo baha Afrikaatti argaman yoo wal bira qabuun naannoo baha Afrikaa galaana diimaa irraa gara kibba dhiyaatti. Galaana diimaa jechuun naannooma kaaba Afrikaa kana irratti argama jechuudha. Naannoo kana galaana diimaa barreeffamaan siif barreessu ishee kallattiidhaan naannaa kanatti argama jechuudha. Kanaafuu baha Afrikaa kallattii kamitti argama jechuudha? Kallattii kibba dhiyaatti argama jechuudha. Kana qabachuu qabdu. Kanaatiin ibsuu dandeenya jechuudha. Akkasumas qaamman bishaanoo naannoo Afrikaa argaman wal bira qabuudhaan ilaalame baha Afrikaa galaana diimaa irraa kallattii kibbaa galoo galaana Edenii fi garba guddaa Hindii irraa immoo kallattii dhiyaatti argama jechuudha. Haala kanaatiin argama. Biyyoonni baha Afrikaa keessatti hammataman 11dha. Ilaa kun biyyoonni baha Afrikaa 11 Sudaan isaanis Sudaan kibbaa, Itoophiyaa, Tanzaaniyaa, Somaaliyaa, Keeniyaa, Ugaandaa, Buruundii, Ruwaandaa, Eertiriyaa fi Jibuutiidha jechuudha. Naannoo kaaba Afrikaa keessaa biyyoonni baha Afrikaa daangessan kaaba Afrikaa keessaa kan baha Afrikaa daangessan Ijipti, Liibiyaa yoo ta'an giddugaleessa Afrikaa keessaa immoo baha Afrikaa kan daangessan immoo Chaadii fi Afrikaa giddugaleessaati jechuudha. Fi Dimokiraatik Rippaabilik Koongoodha jechuudha. Biyyoota kibba Afrikaa keessaa immoo naannoo baha Afrikaa kan daangessan Zaambiyaa fi Maalaawii fi Moozaambiikidha. Kana qabadhaa jechuudha. Kuni kaartaa isinirra agarsiisaa turedha. Amma immoo argama dhugaa naannoo Afrikaa jedha. Argama dhugaa jechuun maal jechuudha? Argama dhugaa naannoo baha Afrikaa ibsi jechuudha. Argama dhugaa jechuun kaartaa yookaan giloobii irraa sararoota yaada dagalee fi gadee fayyadamuun argama iddoo yookiin wanta tokko safara qofaatiin agarsiisudha jechuudha. Safara qofaatiin yaadaa fi dagalee fi gadeedhaan fayyadamuudhaan kan ibsinu immoo argama dhugaatii jechuudha. Kana qabachuu qabdulaa. Argamni baha Afrikaa dagalee kibbaatiin kibbaa hanga kaabaa digirii meeqaatti? Digirii 12 hanga digirii 25 jechuudha. 12 hanga digirii 25 digiriiti jechuudha. Digirii 25
kallattii kamii kaasee kibbaa kaasee hanga kaabaatti jechuudha. Kan biraan immoo gadeedhaan immoo digirii 22 dhiyaa kaasee hanga bahaatti jechuudha. Haala kanaatiin safaruu dandeenya jechuudha. Argama dhugaa fi argama waan kana jechuudha. Gilgaala tokko tuqaa tokko paartii sadaffaa irratti waliin ilaalla. Paartii lammaffaa irratti immoo amma waliin deebinutti nagaan nuuf tura. Paartii lammaffaa naannolee Afrikaa biroo qaamota bishaanii ba'a Afrikaa daangessan kaartaa irratti agarsiisu kan jedhuun walitti deebina jechuudha. Barumsa keenyarraa kanuma irratti goolabne guddaa galatooma. Daandii Akaadaamii sabiskiraayib, laayik, sheer gochuudhaan nu hordofaa jenna. Guddaa galatooma.